Yaa Kamaal hebboo yaa leenca leenca caalu, kaadda ofii goda keessa tazaanee salaatu. Rabbiin rahmata ofii keessa si haa kaayatu, gabroota fi wajjiin boru si haa kaafatu. Si kan saba fiitiif rakkoo guddaa baatu, si kan islaamummaaf dhaabbatu, si kan Rabbiif rasuula jaallatu, si kan qur'aana Rabbii duddatti baatu, yaa dhiira lubbuu fi saba fiitiif laatu. Rabbiin rahmata ofiitiin si haa yaadatu. Deemtee karaa deemuun malu, silaa deemanii galuun hin malu, imalte karaa imaluu malu. Goonni lagaan hin qoodamu, goonni qabeenya biyyaa. Kanaaf kasi beekuuf sin beeknellee lubbuu teetiif iyyaa. Ati akkam jirta leenca koo, nuti naga jirra. Usuu toltee lubbuu teenna siif irra. Toltuun tee firii godhattee haa daraartu akka asheeta birraa. Qabsoon tee faana godhattee irra imalaa jirra. Rahmata siif haa godhu rabbummaani. Haqa rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnellee jannatatti wal argaanii. Yaa artistii beekamaa, yaa ustaaz Kamaalii, ija rahmataatii yaa rabbi naa laali. Dhiira firii fireessitee duutii lafaa dabarsitee, akkam jirta leenca koo, Taaddasaa Birruu fa'aa wal argite. Jaarraa abbaa gadaa leenca gaafa giite, kan nafxanyaan biyyarraa ariite. Gootota Oromoo kan akka Taaddasaa Birruu, karaa keessa irra jira jedhiitti nuu himi, haga karaa keessa irra jirru diinaaf garaan hirru. Gootota Oromoo kan akka Aliyyii Cirrii, kan isaaf Oromoo jidduu hin jirre shirrii, kan saba isaatiif dhaabbachuu irraa hin binne birrii. Yaa leenca sarminee zarii Aliyyii Cirrii. Akkam isinillee yaa ijoollee elemoo qilxuu, jirranaa jedhaa kaamee eessa jirtu? Jirti ijoolleen faana teessan irra fiiddu, tapha isin geettan geettu, amaanaan teessan karaan teettu. Rabbiin uumee jira dhiira bakkaan geettu. Rabbiin gargaarsifannee amaanaa teessan bakkaan gahuuf imallaa hundumaanii. Haqa rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnellee jannatatti wal argaanii. Yaa ustaaz Kamaal hebboo, yaa goota finiinaa, waa'ee kee yoo yaadadhu garaa koo na ciniinaa. Firaasha gaarii dhiiftee biyyee keessa ciiftee, si lallabnus nu dhageettu gurra kee biyyeen kiiftee. Namni asi hafu hin jiru, doonii ati yaabbatte san hunduu ima yaabbata. Yaa leenca koo sin dagatu, galmee gootaa yoomillee si yaadata. Yaa leenca koo sin dagatu, galmee yoomillee si yaadata. Yaa mootii guyyaa maalikal mulkii, yaa irkoo laafaa jabaa, namni sitti hirkatee waan dhabee maal qaba? Rahmata kee godhii fi jagnoowwan kee na jajjabaa, jara duniyaa dhiiftee gara keetti dhufte, mootummoonni dharaa harka jaraatti kufte. Seenaa jaraa irraa waan jiru haa dubbannu, nama sodaaf jennee waa takkallee hin gufannu. Yoo har'a nama sodaaf jennee haqqii jaraa irraa gorree, maal himnaa rabbitti gaafa siree du'aa korree? Kun isin haa yaachisu itti yaadaa hundumaanii. Haqa rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnellee jannatatti wal argaanii. Har'a seenaa isiniif galmeessa, goota jiraatee dabare duniyaa keessa. Ustaaz Kamaal Hebboo jedhamuudhaan beekama maqaansa. Toltuu gurra ummataatiin gahuuf jedhee madarsaa salafiyyaa keessa taa'ee nashiidaa barreessa. Goota akkanaa kanatu jiraatee dabare duniyaa keessa. Diinni gaafa addunyaa gabroomsuu muratee goota biyyarraa balleessa. Yoo nu har'an dubbatin kaqee hafe qee nu fageessa. Saabbaan gaafa cabsee ormee jaamsaa jette Oromoon kaleessa. Silaafuu ka du'e nuun galuu, kama jiru nuu jabeessa. Nuttiin toluu nutti qaawwaa bakki kee, yaa dhiira diinaaf garaan hirree, seenaan kee guutee taa'a dirree. Sagalee keetiin lallabdee gurra musliimaa kiiftee, qalbii nama garii seenaa goototaatiin jiiftee. Seenaa hojjatee deemte duniyaa keessa dhiiftee. Bilisummaan galaa jettee kaatee qallaba diinaa taatee, rabbi si haa milkeessu eega duniyaarraa kaatee. Amaanaa goototaa bakkaan gahuuf jettee mudhii hidhattee dhaabbattee, jara imaama godhattee duubaan itti hidhattee, guyyaan kee geennaan gara jaraa fe'attee. Gama qabsoo aartiitiin situ nuuf fakkeenya, atarras goota borus goota keenya. Seenaa kee barreessinee galmee goototaa keessa keenya. Namni waan dabare hin beekne ka dhufullee hin beeku. Seenaa goototaa dhaloota nu barsiisa akka jabaatee uf eegu. Kana isiniif dhaama asumaani. Haqa rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnellee jannatatti wal argaanii. Oromiyaa biyyi kee oromummaa, sabni kee bilisummaa, falmiin kee bilisummaa, galmi kee rasaasaa kallachi kee, haqaaf lubbuu kennite haqummaa barbaachi kee. Ijji kee hirriban qabu hin ciisu cinaachi kee, nyaattee garaan guuttattu dheebottee dheebuun baatu luqa'ee garaachi kee. Daandii qabsoo imaltaa beelaaf dheebuudhaanii, madaa dhiigaa hidhattee osoo fayyaan meeqa ciisu qabsoo goota diinaanii. Haadha si deette, korma koo, hin dhukkubinii garaanii. Abbaa si dhalee, korma koo, hin dhukkubinii garaanii. Afuufiree xurumbaa kasargii bilisummaa, hidhannoo malee hin jirtu biyya fi irratti abbummaan jettee mudhii hidhattee kaatee fidaa bilisummaa taate. Rabbi si haa milkeessu eega duniyarraa kaate. Yeroo kee dheeraa barnoota diinii keessa turte, sagalee keetiin lallabdee gara diinaa gubde. Kun gahaa koon ta'u jettee qaamaan itti dhufte, osoo bakka yaaddeen gahiin karatti kufte. Yaa mootii guddatee, guddina isaa malee nama hedduutu duniyarraa deemee gara qabriitti galee, warri daandii haqaa himalee. Akkana tahuu qabaa dhaloonni har'aa hundumaanii, haqa Rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnillee jannatatti wal argaanii. Yaa Ustaaz Kamaal, hebboo sagalee keetiin lallabdee sammuu dhalootaa qaruu, akka dhaloonni har'aa seenaa goototaa baru, akka nu seenaa jaraan dagannee, akka dhiifnee biraan baqanne, takka takkaan maqaa jaraa dubbiftee sodaa qalbii teenna keessaa luqqiftee, dhugaa duraan dhokatee dachirra baaftee mudhiftee. Yaa arjaa akka namaatti arjaa kan qabne fakkeenya, seenaa kee barreessinee galmee goototaa keessa keenya. Yaa seefii kana lama ka bakka qabatan hin qabne, ka nama sodaaf jedhee haqarraa hin dabne, isa akka Rabbiin jedhetti soomanee sagadu, haqa Rabbii eeggata, daandirraa hin badu, isa yoo waa'ee sahaabaallee haasa'u haasofni isaa akka dammaatti mi'aawu. Badaa ta'us mishaa duniyaa kanarraa badee nullee hin taa'u. Rabbiin nu haa taasisu warra fuuldureessaatti milkaahu. Kadhaa Rabbiitti jabaadhaa marumaanii, haqa Rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnillee jannatatti wal argaanii. Farda fardamaa bahuu leenjimarra beekanii, deeroon bayuma baddii hin qabdu waan eeganii. Eewaa namatti tolaa osoo akka Kamaal Heebboo seenaa hojjetanii duniyaarraa deemanii. Dhiira yoo ijaan laalaan ilaalchattillee bareedu, kan haqa jiru dubbachuuf akka farda sangaatti arreedu, isarraa dhageenye kunoo seenaa goototaa waan akkaan babbareedu. Yaa dhiira qabsoo Oromoo gootota Oromoo irraa dhaalu, kan du'aan isaatu jira meeqa caalu, gaafa tikkeettiin du'aa muramee Rabbirraa gara isaatti dhufe, osoo naganutti hin dhaammatiin dingata nu biraa lufe. Sagaleen tee kunoo har'a bakka hundaa wal geette. Yaa leenca koo, maaluma taatee duniyaarraa deemte? Ati duutullee kunoo ni jira seenaanii. Rabbii koo gargaarsifadhee barreessee lafa siif kaayaa kitaabaanii. Yoo Rabbiin koo na gargaaree humna naa ta'e Rahmaanii, haqa Rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnellee jannatatti wal argaanii. قاتلت عدوك ومت شهيدا، ارتحلت من الدنيا إلى الآخرة فكنت بعيدا. نسميك يا أستاذ كمالي بسيد الشهداء في هذا الزمان، فليكن الفردوس نصيبا يصيبك من الرحمن. Akka kee gabbahee loluu dadhabullee qaamaanii, hin dhabuka anillee rasaasa afaanii. Arrabni lafeen qabu lafee namaa cabsaa, yaa dhiira waan sodaanne leenca waa lafaa adamsaa. Sin dagannuu, si yaadannaa barumaa baraanii, haqa Rabbii irraan dabinaa, yoo dhumnellee jannatatti wal argaanii.